Akkam jirtu jaallatamtoota kabajamtoota daawwattoota OMN Gaaddisa Raabadoorii har'as immoo haala yeroo irratti mari'achuudhaatii fi Dr. Hussein Kadirii fi Dr. Bayyaan Asobaa wajjin dhiyaannee jirra. Waan irratti mari'annu waan haala yeroo waan Oromoo laallatu irrattidha. Kana keessaa kan ittiin jalqabnu waa'ee waraanaati. Waraanni Oromoo irratti akka labsamee ture hin beekna. Kunis jalqabaa miti. Kana duras marsaa meeqa itti deemaa ture mootummaan Itoophiyaa amma immoo mootummoota naannoo itti daddabalatee humna qabu hundumaa humna qilleensaa humna waraana lafoo hunda walitti qindeessee Oromoo irratti keessumaa immoo waraana bilisummaa Oromoo balleessinaa barbadeessinaa akka hin jirre goonaa jedhanitti ka'anii akka turan beeknadha. Kuni eebila 8 akka lakkoofsa warra Awurooppaatti eebila 8 sirraati eegalee itti deemee ture ji'i tokkotti jedhanii ji'a tokko darbeera. Duratti illee akkuma kana jennee turre itti deddeebi'aadhuma oola malee mootummaan Itoophiyaa rixee lolaa mo'ee sin beeku jennee dubbataa turre egaa amma ji'a tokko darbee mooneerra sin jenne hin moone sin jenne calluma jedhanii jechuun waan dabarsanii jiru nuti garuu hin dabarsinu. Akkam akka godhan haasa'uu qabna kanarratti. Kanaaf Dr. Bayyaan sirraatiin jalqaba. Akkam ta'e waraanni Oromoo irratti labsamee ture sun? Waraanni akkuma jettetti ka jalqabaatii miti. Yeroo dheeraadhaaf amma mootummoonni sadeetu dandeenya. Mootummaan Itoophiyaa gaafa dargiidha. Mootummaan EPRDF gana 27. Ammallee mootummaan EPRDF lammaffaa ka Abiyyi Ahmed kun sadaffaadha yeroo waraana bilisummaa Oromoo balleessuudhaaf labsan. Akeekni mootummaa Itoophiyaadha mootummoota Itoophiyaa yeroo dheeraadhaaf ABO'n akka hin jirretti waakkachuu ture. ABO'n ni jiraa'uu diduu turani. Sababni kunis maaliifi ABO'n jiraa'uu jennee uummata Oromoo bal'aa dammaqsaa uummanni Oromoo bal'aan mirga ofiitiif akka dhaabbatu goona jedhanii waakkachaa turan. Duulas balleessuudhaaf dhabamni kan jedhanis yeroo dheeraadha waan haaraa mitichi kooti. Isa dhiyoo kanatti yoo dhufne mootummaan Itoophiyaa fi Shimallis Abdiisaa faana ji'a tokko keessatti dhabamsiifnaa jedhanii labsan. Akka atuu jettetti ji'ni tokko darbee ji'a kana keessatti immoo dhabamsiisuu dhiisii waboon injifannoolee gurguddaa argachuutu mul'ate. Sanduwaa miti waraanni mootummaatu baay'een Oromoonni baay'een hidhata isaanii wajjin wabotti makamuutu mul'ate. So dhaadannoo fi labsiin ji'a tokko keessatti dhabamsiisuu mootummaadhaa fashalee jechuudha. Dubbiin maaliifidha? Maaliif fashalee? I think waa lamaaf jechuu dandeenya sababa maaliif duulli kun fashale kan jedhu duulli mootummaan ji'a tokko keessatti waraana bilisummaa Oromoo dhabamsiifna jedhan sun maaliif fashalee kan jiru sababa lama guddaa kaa'uu dandeenya. Tokkoffaa waraanni bilisummaa Oromoodhaa fi waraanni Abiyyi Ahmed akeeka baay'ee adda addaa qabu. Yeroo dhabamsiisuudhaaf labsanii dura qurxummii qabuudhaaf haroo bishaan san gostina jedhanii turan. Duulli sun dola waraana warratti miti waraana uummata Oromoo irratti labsame. So qurxummiin sun wanni baduu dideef uummataatu qurxummii dabarsee kennuu dide. Kan dura waraana uummata keessa jiru, waraana deeggarsa uummataa qabu, waraana mirga bilisummaa uummataaf dhaabbate sababni guddaan dhabamsiisuu dadhabaniif tokko sanatti fakkaata. Kan biraa maaliif deeggarsa uummataa waraana qabu? Waraana mirga ummataaf lolu waraana gaafii siyaasaa kaase qawweedhaan furuu hin danda'amu. Deddeebi'anii mootummaan Itoophiyaa seenaarraan baran malee gaafiin Oromoodhaa gaafiin waboon loluuf gaafiin Oromoon qabsaa'uuf gaafii siyaasaatii furmaata siyaasaa barbaada ture. Waraanni furmaataa miti. Riphee lolaa ummataan ammatamee mirga ummataaf lolu waraanaan cabsuun inuma hin danda'amne. Yeroo isaa dheersuu hin danda'ama. Deemee ultimeetii dhumarratti immoo warra mirgaaf lolu kanaatu mo'a.
kan bira akeekni waraana Abiyyi maali? Sun dadhabaadha. Akeekni waraana Abiyyi bilisummaa miti, olaantummaa heeraa fiduu miti, demokraasii fiduu miti, nama tokko mootomsuuf lola. Impaayera Itoophiyaa tortoree jiguuf deemu kana suphee tursiisuuf lola. Akeeka amansiisaa ummata hawwatuu miti jechuudha. Akeeka lamaantu adda adda. Tokko kan mo'ameef mootummaan ammas borus kan mo'amuuf akeeka tortoraa, akeeka mirga ummataa dhiituu, akeeka ummata bal'aa fi waraanallee addan baasiin ummata bal'aa waraanuu, gabaabaatti akeeka boodatti hafaa kan Abiyyi nama tokko mootomsuuf deemu. Waraanni sunuu hamileen qabu jechuudha. Hamileen waraana bilisummaa Oromootii fi waraanni Abiyyi bobbaasu tokkoo miti. Hamileen humna mindaan loluu fi conscripted mindaadhaan dirqamee loluu fi waraanni mindaamee loluu fi waraanni bilisummaaf lolu hamileen isaanii qixaa miti. Gabaabaatti waraana cubbuudhatii fi waraana haqaa jechuudha. Maali iccitiin moohinnaa wabo'oo fi fashalli duulaa kanarraa madda jechuudha. Kan biraa dhugatti waboonis waraana cimaa ta'uusaa mirkaneessee jira. Sadarkaa kanatti waraanni bilisummaa Oromoo cimee jabaatee hoggana cimaa tolfatee sadarkaa itti lole seenaa keenya keessatti hin mul'anne. Waboonis waraana cimaa, waraana disipliina qabu, waraana kaayyoo qabu, waraana murannoo lolu, leenjii quubsallee qabu ta'uun kun hundi walitti dabalamee akka yaada kootti Profeesar Isqeel labsiin ji'a tokko keessatti waboo dhabamsiisuudhaaf ta'e fashalee. Itti fufeellee hin milkaa'udha wanni kun. Kana boodas labsii 10 labsan, 100 labsan hin milkaa'u. Akkuma waraanni itti fufaa deemuun carraan injifannoo uummata Oromoo fi waboo guddachaa deema. Akkuma lolli kun itti fufaa deemuun ammoo carraan mootummaan kun moohamuudhaa guddachaa dabalaa deema. Fakkii fagoo dhamuun irra hin jiru. Lola dargiin warra Eertiraa wajjin godhe, wayyaanee wajjin godhe, abaa wajjin godhe deebilee ilaaluu dandeenya. Marra kalteefni kan moo'amu mootummaadhaa kan moo'u humna lolaa jiru kana jechuudha. Yoo waraanaan dubbiin kun akka dhumaan arganne kan barbaadan yoo ta'an gatta'anii furmaata siyaasaa mariin barbaadudha. Sun yoo hanqate immoo mootummaan kanaaf fedhii hangammaan agarsiisu, fedhii yoo dhabe immoo akka seenaan ragaa ba'utti waraanni bilisummaa Oromoo akka moo'u shakkiin hin jiru. Haqaa bira jira, deeggarsa seenaa qaba, uummata muratee bira dhaabbataa jira, waraana akeekaaf lolaa jira, akka moo'u natti mul'ata obboleeyyan koo. Bareeda galatoomii Dr. Bayyaan, Dr. Hussein akkam ta'e inni ji'a tokkotti dhumuudhaaf adeema? Waraanni kun akkuma jalqaba kaasnee hin milkaa'u ittiin seenina jedhaa turree jirra. Didamee itti seenamee waraanichi kan labsame woboo qofa irratti osoo hin ta'in uummata Oromoo irratti, Oromummaa irratti, sabboonummaa Oromoo irratti, Oromiyaa irratti kun sirriitti jalqabamee beekamuu qaba. Wanni isaadhaa uummata gaafa ukkaamsite, gaafa miite, gaafa hiite, gaafa ajjeefte, gaafa dararte uummanni filmaata biraan qabu. Isaan kan hubachuu dadhaban kana gochuun isaanii daggala gabbisuu akka ta'e hubachuu hin dandeenye. So akkuma amma ka'aa ture waraanni kun kaayyoo mataa isaa qaba. Uummata isaa keessa jira. Uummanni miidhamaa, dararamaa, ajjeefamaa, hidhamaa jiru ammoo qaama isaaf falmatu gargaaru bira dhaabbachuun kun addunyaa irrattis kan baratamedha. So waliigala isaatti wanni kun argitee uummata keessa jira, uummata wajjin jira, uummatatu hamilee itti godha, uummatatu jaalatee, uummata gargaaraa jira, uummatatu harka irra qabaa jira, waliin gargaaraa jira, bira dhaabbataa jira jechuudha. So essentially uummata wajjin wal loltee hinjifachuu hin dandeettu.
So advantage inni guddaan waraanni bilisummaa Oromoo qabu gaaffii uummata isaa qabatee ka'uu isaa, uummata isaa keessatti dhokachuu isaa, uummata isaa wajjin hojjechuu danda'uu isaati. So akka naaf galutti keessaa dhiyeenna kana waggoota 3-4 dabran kana keessatti qeerroo fi qarreen Oromiyaadha. Jijjiirama kanaaf lubbuu isaanii kennanii wareegamanii jijjiirama waan akka jijjiiramaa tokko fidan sun dhumni isaadha. Gaaffiin isaanii, fedhiin isaanii hijack ta'ee carraan isaanii ajjeefamuu, hidhamuu, tumamuu waan ta'eef gara daggalaatti bahanii jiru. So literally ijoolleen kun ijoollee baratanidha, ijoollee waa beekanidha, ijoollee uummata isaanii wajjin hariiroo gaarii uummachuu danda'anidha. Therefore jalqabas himaa turree jirra. Lolli kuni lola Oromoo irratti banameedha. Oromummaa irratti banameedha. Sabboonummaa Oromummaa irratti banameedha. Oromiyaa irratti banameedha. Oromoon Oromoo hinjifatu hin jiru. Kanaafuu ittiin seeninaa jedhaa turree jirra. Didameeti gaa ji'a tokko keessatti ni xumurra jedhame. Akka naaf galutti tokkoffaa riphee lolaadha. Uummata keessa jira. Lola akkasii hinjifatamuun hin danda'amu. Dhabamsiisuunis yaadummaanu dogoggora guddaadha. Kaalkuleeshinii siyaasaa dogoggora ta'eera jedhee yaada. So iccitiin argitee ji'a tokko keessatti dhabamsiifneedhaan waggaa 10 keessattuu dhabamsiisuu akka hin dandeenye ifaan mul'isa. Because uummata dhabamsiisuu hin dandeettu, uummata injifachuu hin dandeettu jechuudha. Muted. Professor. Galatoomi Dr. Hussein. Waan amma dudubbataa jirru waa'ee waraana kana irratti waan uummanni keenya hubatuun irra jiru gadi qabachiisnee himnee jirra. Sirriidha. Mootummoonni Itoophiyaa waraana bilisummaa Oromoo yookiis bilisummaa Oromoo yookiis Oromoo hunduma isaa balleessuudhaaf itti bobba'aa akka turan gaaffiin qabu. Mootummoota meeqaan meeqatu irraa daddarbe malee qabsoon bilisummaa Oromoo hin duune hin banne. Isaan dubate tokko lama tartiibaan jalaa bahanii. Mootummaan PPC akkuma warra kanaan dura ture akka kan Wayyaanes, kan Dargis, kan Haayile Sillaasees hundumtuu hammam akka isaanii waan irratti labsanii turan nama Oromoo ta'e qaroo Oromoo irratti, hayyuu Oromoo irratti, beekaa Oromoo irratti waraana qabu turan kun hundumtuu isaantu darbe malee waraanni bilisummaa Oromoos ta'u qabsoon bilisummaa Oromoos hin badne jechuudha. Kanatuu beekanii itti seenanii warri PP. Ituu beekanii itti seenan. Seenaa kanarraatii barachuudha dadhabanii irreetti itti seenan kan keessa kan isaan itti deemanii guyyaadhuma Aabaa'oon gale sana. Guyyaa Aabaa'oon galeetti waraanatti labsan. Duratti illee warri keessa isaa beeknu akka isaan asmaraa dhagalan iyyuu barbaada ture Abiy Ahmed Ali. Dhiibbaa meeqaanidha kan inni mee hagalanii walii galtee garuu tokkollee mallatteessinu jedhaniiti kan isaan galan. Lammaa Magarsaas, Warqinee Gabayyoos, Asmaraa warri dhaqan walii galtee hin mallatteessinu jedhaniiti galan. Maaliif? Silumaayyuu achi dhufa isaanii irratti waraana irratti banuudhaatiif barbaadaa turan jechuudha. Silumaayyuu nagaa warra barbaadan hin turre jedhu. Siluma achumaa dhufa irratti. Gaafa isaan Finfinnee gahanis guyyaa Aabaa'oon Finfinneetti gale sana yoo hin yaadattu taatanii gara kolfee kana keessatti gara buraayyuu kana keessatti alaabaatu bahee jedhanii namoota gara kibbaa kana keessaati ofii ajjeesanii waraana bilisummaa Oromoo irratti labsan gaafuma sana yeruma sana Finfinnee keessatti jechuudha. Isa booddee waa'ee araara gochuudhaatii fi meeqasitti ergame achi dambidallootti jaarsoliin Oromoo jalqabatti ergamanii turanii gaafuma isaan ergaman sanatti Admaasuu Daamxoo akka jedhanii kan dubbii himaanii mootummaa naannoo Oromiyaa jaarsoliidhatii ukkaamsanii jaarsoliin ukkaamaman hin jiran jaarsolii ukkaamsanii jechuudhaan helikoophitarii ergan. Helikoophitarii erganiitii nama 21 jaarsolii ergaman mootummaa naannoo Oromiyaatu ergelaa hubadhaa. Ofumaa ergeet immoo ofumaatii immoo ukkaamsamaniiru jedheet immoo helikoophitaratti ergeeti nama 12 keessaatii baafate. 9 didaniiti dhaqanii warra waraana bilisummaa Oromoo wajjin dubbatan.
haasa'anii wajjiniin hoolaa qalanii nyaatanii deebi'anii biyya akkamitti akka dubbiin kun furmaata argatu qopheessanii turan. Qabxii 8 kan qabu. Rakkoon wanni kun akka waraanatti hin deemnetti itti dhiyeessanii turan. Mootummaa naannoo Oromiyaatu hin fudhanne. Warra karaa Asmaraa irraa dhufe Ardaayitaatti galchee sirriitti qabaan turre. Warra hooggantoonni isaanii dhufan akka isaan ilaalan gochaan turre. Warra fidan akka isaan gochan ilaalaan turre. Maaliif kana humaa hima? Dubbiin isaa kaleessa waan jalqabame miti. Waraana irratti barbaade piipiin ofii isaanii barbaadanii waraana kana. Waraana bilisummaa Oromoo irrattis labsan maaliif yoo jettan isa sinamma jettanii. Waan isaan irratti labsan sabboonummaan Oromoo jiraachuun irra hin jiru. Oromiyaa keessa sabboonummaan jiraachuun irra hin jiru. Mormituu sabboonummaa jettee maal baal jettee jiraachuun irra hin jiru barbadeessuun irra jira akkuma TPLF naannoo isaatti kanan waggaa 27 gaafa ture. Dhoksaan isaa kan TPLF aangorra turuudhaatiif ture naannoo isaatti mormitootni hin jiran turan kanaaf barbadeessutu irra jira jechuudhaaniif itti seenan nagaa hin barbaanne turan waraanni isaanii ture. Lixa kibba irratti command post irratti ijaaranii uummata kana kun waggaa 4 dararaadha turan. Amma itti deemanii malee inuma ture jechuudhaaf kana hundumaa jechaa jiran. Itti deemanii guyyaa akkasii goona jechuudhaan malee guyyaa isaan itti dhaaban hin jiru. Waraana barbaadan. Waraana barbaadan, waraana kanaaf sababatti barbaadan, sababatti barbaaduuf maqaa xureessuutti deemanii, maqaa xureessaniif immoo waraana isaan irratti labsatanii uummata keenya command post jalatti dinagdeedhaan, jireenyaan, nagaadhaan bahuu dhabuudhaan akka inni waraana jala jiraatu godhan waggaa dheeraadhaan. Isa booda amajjii 2020 akkuma kana ji'a tokkotti finnaa. Amajjii tokkorraatii eegallee xirri jedhu isaan xirri tokkorraatii eegallee irri 30tti fixnaa jedhanii intarneetiitti dhaamsanii bilbila dhaamsanii korreentii irratti dhaamsanii command post irratti ijaaranii dukkaneessaniitii balleessuudhaaf itti deeman gaafa sana. Gaafa sana fagoodha jedha ture waraanni bilisummaa Oromoo. Gaafa sana gara lixa Oromiyaatiif kibba Oromiyaa kana keessa iddoo fagoo irrattidha kan inni lolaa ture. Amma immoo eebila 9 jalqabneetiitii ji'a tokkotti finnaa jedhan. Waan haaraa waan isaan qabaatanii turani kanarratti rabbii jedhaati. Waan haaraa isaan finne jedhani kanarratti waa lama. Tokkoffaa diroonii dhaqabnaadha kan isaan jedhan. Dirooniidhaanitti guggubnaadha. Lammaffaa immoo gara jabina kan nu caalu hin jirudha. Mootummoota Itoophiyaa hundumaarra gara jabinaanii kan nu caalu hin jiru. Tokkollee nuti hiree namaan laannu hunda isheenyuu hin ajjeesna. Waraana bilisummaa Oromoo duwwaa osoo hin taane waraana bilisummaa Oromoo keessaa miseensa warra ta'an maatii isaanii hundumaatitti balleessinaa, hin ajjeesnaa, mana irratti gubnaa, achiiti immoo mandaruma kan jiru maqaa Oromoo kan qabu yoo waraana bilisummaa Oromootti dhiyaatee jira ta'e dirooniidhaan barbadeessinaa jedhanii itti deeman. Garuu eessatti kan isaan lolaa turan kana? Eessarratti kan isaan lolan gaafa sana Dambidolloo kan ture. Amma kan isaan lolaa turan kiiloomeetirii 40 Adaabar gaafa irratti. Mo'aa hin turre silayyuu jechuuf hin jedhe gaafa. Mo'aa hin turre silayyuu ergii eegalaniiyyuu mo'aa hin turre. Amma immoo waggaa ji'a tokko jedhanitti deemanii jimmaa jimmiitee jijjiim jedhaniitii calloo jedhanii darbuu hin danda'an. Mo'uu hin dandeessan. Itti fufuu dandeessu ammayyuu marsaa sadaffaayuu itti fiduu dandeessu. Marsaa sadaffaa itti fiduu dandeessu. Inumatti caalchistu. Inuma boolla sinii qotu. Mootummaan Itoophiyaa riphee lolaa mo'ee sin beeku akkuma waa'ellan koo jedhan haqa immoo kan qabu. Haqa kan qabu. Haqa isaatiif kan lolu. Haqa uummata isaatiif kan lolu mo'uun hin danda'amu. Isaan akka itti deeman akka namtii Fiqaaduu jedhame dubbattetti galaana isaa gogsinaa jedhanii itti deemanii galaana gogsinaa jedhanii itti deeman illaa qaanii malee rabbii jedhaati. Galaana gogsina jechuun uummata Oromoo isaaniin deeggaru sanatti lollaa manatti gubnaa hin adabnaa kana booddee jilbeenfachiisneetiiti bulchinaadhaan itti deeman. Kanaaf immoo haqa mootu haqa nama qabu uummata qabu mo'uudhaatiif hin dandeessu. Waraanni bilisummaa Oromoos uummanni Oromoos qurxummichis galaanichis haqa qaba. Haqaatiif lola kanaafitti mo'uudhaaf hin danda'an. Ammoo waan haaraa eegalaniiru ittiin ceenaa gara biraatti. Amma immoo waan haaraa jalqabeera OPDO'n. Maqaadha jijjiirratu malee OPDO'n OPDO dhumadha.
OPDO'n amma immoo sabboonummaatu nu baasa. Amma immoo kan nu baasu Finfinneen qe'ee keenya, qabeenya keenya, teessoo mootummaa naannoo Oromiyaati. Jedhanii immoo haasa'aa jiru. Isa haqa Oromootiif lolu barbadeessuudhaaf itti deemu. Asiin immoo magaala keessa taa'anii sabboonummaa Oromooti kan nu baasu jedhaniiti waan Oromoon jaallatan immoo dubbachuu jalqaban. Lama keessa deebi'uu danda'u Dr. Bayyaan? Hin danda'an gabaabaatti. Well, OPDO kana hubachuudhaaf I think hundee isaarraa ka'uun gaarii natti fakkaata. Maali amalli jaarmaa kana uumaan isaa maali kan jiru irraa kaanee really jaarmaa akeeka qabu moo qabnee irraa dubbachuun gaarii natti fakkaata. Hundi beeku OPDO'n jaarmaa Oromoon dantaa Oromoo tarkaanfachiisuudhaaf mataa walitti qabatee jaaratee miti. Jalqabumarraayyuu. Oromoon dhimma Oromootiif jecha, mirga Oromootiif jecha, dantaa Oromootiif jecha jaaramoota adda addaa jaaratee jira. Odoo alagaan harka keessaan qabaatiin kaka'umsa ofiitiin jaaramoonni Oromoon jaarate jira beekamoodha. ABO'n ganna 50 ka'ee KFO'n jaaramee akkasiiti. OPDO'n ammoo jaaramee Oromoon akkatti jaaramee miti. I think uumaa OPDO kan hubachuun baay'ee gaariidha. OPDO booji'amtoota waraana dargirraa TPLF'n ittiin fayyadamuudhaaf jaarate. OPDO'n uumaan shiitii fi amalli OPDO ibsu tajaajiltuu ta'uu isaati. Uummata walitti qabamee mindeeffamee ka isaan ergatu tajaajilu jechuudha. Akeeka siyaasaa ka hin qabne jechuudha. Waan dhaabbatanii hin qaban. Marsanariin ka faranjiin jettu abbaa biteetu ergata. Akeeka abbaa isaan jaaree yookiin ergatu san tarkaanfachiisu malee akeeka ofii muratanii dhaabbataniif hin qaban. Seenaan OPDO kana. Amma hooka jiru maal jijjiirame? Ganna 27 OPDO'n EPRDF ergamtuu taateet turte. Jechi tokko jira ka OPDO ibsu yeroo namni kan itti gargaaramaa ture OPDO'n nama hidhuu malee hiikuu hin dandeessu kan jedhamu ture. Oromoo baay'ee hiiti, Oromoo baay'ee ajjeefti, tajaajiluudhaaf olaantummaa TPLF tursiisuudhaaf kana hunda hojjattee nama ofii hiiteewuu hiikuudhaaf aangoon qabdu. Yookiin kan ajajaan waraana TPLF tokko Oromiyaa keessatti hidhee hamma namni sun deebi'utti OPDO nama san hiikuu hin dandeessu. So uumaan OPDO ergamtuudha. Jaarmaa sabboonummaa miti, akeekuma siyaasaa dhaabbatteef qabduu miti. Yeroo jalqabaatiif kan dhugaa kana bahe seenaan kun irraanfatamuu qabu lakkisaa gooftaan keenya Oromoodha kan jedhe Lammaa Magarsaati. Kan nama biraallee nullee jarri kun amma ergamurraa baane jechuudha. Gooftaa keenya saba keenya jechuu gaan jechuu kan yooksiise jecha Lammaa Magarsaa kana jechi guddaa ture. Ragaa ganna 27 seenaa ganna 27 OPDO haaleet nuti yeroo of course qabsoon qeerroo jabaattee wareegamni qeerroo guddatee mootummaa EPRDF rooraasee warraaqsi bal'aa sun deemu sanii gooftaan keenya Oromoodhaa jedhe. Akkanatti fakkaatutti Lammaa Magarsaa duwwaatu akkas jedhe malee institution OPDOdhaa bakka san hin geenye. Gooftaan keenya Oromoodhaa, Oromoo tajaajillaa bakka jedhu hin geenye. Yeroo san booda Abiyyi Ahmad dhuunfatu, OPDO yeroo dhuunfatu, yeroo warraaqsa deemu faallaa deemee garagalchu reverse godhu. OPDO'n amma akkuma dur ergamtuutti Abiyyiif ergamtuu taate. Dhaggeeffadhaa. Waan Abiyyi jedhu hunda raawwachuuf dhaabbatte malee OPDO'n Abiyyiin gaafa Oromoon balleessa jedhellee lakki Oromoon balleessu hin jenneen. Gaafa Abiyyi Oromummaan baduu qaba jedhu lakki akkamitti Oromummaan badaa OPDO'n hin jenne. Maaloo akeekni OPDO amma maalire? Akeekni OPDO amma akkuma isa durii sanii marsanarummaadha. Marsanari akkam ergamtuu tajaajiltuu akeeka Abiyyi Ahmad
mootii uf godhuuf deemuun san. Dhaggeeffadha abiyyi kana raawwata abiyyi dubbii tana fura abiyyi kana godha ofii jecha tokkollee hin qaban mirga Oromoodhaaf tarkaanfisoo dubbachuu. Yeroo Abiyyi Ahmad filmaata godhee ofii uffilee wanta akka ta'een beeyin ofii uffilchiisee hoggana isaanii ta'uu harka dha'uu fi mootii gochuu malee wanni deemaa jiru kun lakki fokkataadha hin ta'u deemokiraasii jedhamullee hin fakkaatu kan jedhu OPDO keessa hin jiru. So what is OPDO? OPDOon horiidhaan bitamtee mindeeffamtee aanga'aa isaan ajaju tajaajiludha. Kanaafi Oromos in balleessinaa reefa akkuma Dr. Hussein jedhu Oromos in balleessinaa galaana kana goggossinaa garaa jibnaan Oromoo fitna yeroo jedhan xiqqollee Oromoodhaaf hin dhukkubsan jarri kun. Duuba gaa maaltu sabboonummaa fi OPDO walitti fida? Hin jiru. Marsanariin akeeka siyaasaatu hin qabu. Sabboonummaa dhiisi. Marsanariin ajaja isaan ergatuu san guutuu duwwaadha. Uumama kanaa OPDO ofirraa haquu hin dandeenye. Bakka dur jaarmeni TPLF ture amma Abiyyi Ahmad duka aangoo biyyattii guutuu walitti qabatee mootiin ta'a jedhee illusion abjuu haadhaa haati hawwiteef sanin guuttadha jedhee himate narratiivi kanaan deema Abiyyi mootii ta'uuf deemu san harka dhooftee mootii emperor of Ethiopia godhuuf hojjette amma OPDO PP'n Oromiyaa jedhamtu jechuudha. So kanaaf sabboonummaa ni qabdii kan jedhu absolutely ragaan tokkolleen hin jiru. Inumaayyuu ragaan jiru maal? Gooftaan isaanii hoogganaan isaanii Abiyyi Ahmad publicly ummata duratti nuti sabboonummaa ni balleessinaa jedha. Nuti arbanyoochidhaa jedha. Arbanyooch jechuun hiikaan Itoophiyaawinna jechuudha. Loltuu Minilik jechuudha. Kan ummatoota biraa cabsee gabrummaa irratti fe'ee Itoophiyaawinna lalisu. Itoophiyaawinna olaantummaa aadaa, afaan, seenaa Amaaraa babal'isee kan afaan Oromoo balleessu, kan seenaa Oromoo balleessu, kan Oromummaa balleessu, kan qixxummaa hin fudhanne. Badhaadhina ummataa kan hin fudhanne kan ammoo badhaadhina gita bittuu bita qangorra jirtuu kanaaf qofa dhaabbata. Kanaafi sabboonummaan hidha tokkollee hin qabdu. OPDOon sabboonummaa himachuudhaaf ragaa tokkollee hin qabdu. Seenaa of sabboonummallee hin qabdu. Sabboonummaan Oromoo bilisummaa Oromootiif dhaabbachuudha. Sabboonummaan Oromoo qixxummaa Oromootiif dhaabbachuudha. Sabboonummaan Oromoo mirga abbaa biyyummaa Oromoo deebisuudhaaf qabsaa'uudha. Mirga nam tokkoo fi waloo Oromoo kabajuudha. Mee Oromoon tokko OPDOon mirgoota kanaaf dhaabbatte kan jedhu ragaa tokko haa dhiyeeffatu hin jiru. So OPDO fi Oromummaan hidha kan qabanii OPDOon himachuu hin dandeessu. Sabboonaas miti uumamarraa kan ka'e ta'uus hin dandeessu. So gaafiin dhumaa Profeesar maaliif kan haasa'u irra OPDOon kan jedhu gaafachuun gaarii? Maaliif waa'ee sabboonummaa Oromoo waa'ee mirga Oromoo amma Oromoo dhuma kan ji'a tokko dura lolatti labsanii beektu. Ji'uma tokko dura seminaara Abiyyi kennee fi sabboonummaa ni balleessinaa jedhe. So maaliif amma sabboonummaa haasa'u? Wanni amma haasaaniif akka yaada kootti muddama keessa jira. Jeequmsa guddaa biyyattii keessa jira. Mormiin Amaaraatu Abiyyi keessatti Abiyyitti kaatee jirti. PP'n Amaaraatu Abiyyi mormaa jira. So muddama keessa jiran kana aangoo isaa dheereffachuudhaaf Oromoo jaanjessuuf, Oromoo gowwoomsuuf sabboonummaa Oromoo haasa'uu barbaadan. Karaan darbuuf jechuudha. Yeroodhaaf gargaarsa Oromoo gowwoomsanii argachuuf malee sabboonummaa fi OPDOon jalqabarraa kaasee hamma ammattillee hidha kan qabdu. OPDOon sabboonaan turre sabboonallee ta'uu hin dandeessu. Diina sabboonummaa guruppii dhufiin jedhee
amma deebi'an sabboonadha jechuu hin danda'u. Kanaaf tooftaadha Oromoo gowwoomsuuf kan haasa'u Oromoon kanaan gowwoomuu hin qabu. Sabboonummaan maal akka ta'e Oromoon ni hubata. Sabboontonni eenyu akka ta'an ni hubata. Sabboontonni har'a Oromoodha warra mirga Oromootiif qabsaa'u kan. Warra hidhaa jiran kan. Warra gaaraa qawwee qabatee Oromoodhaaf wareegamu kan. Qabsaa'ota Oromooti sabboona jechuun. Kanaaf tooftaa ammaa OPDO muddamiinsa irraa kaatee haasoftu kanaan sabni keenya akka hin gowwoomne abdiin qaba. Yeroo takka nu soobamne humna ta'anii obboleeyyan keenya inni ofitti qabne nu ganan. Ganuu duwwaa miti Oromoo akka takka adeemetti Oromoo fixaa jiran. Kanaaf akka lammata Oromoo hin soobamne abdiin qaba obboleeyyan koo. Dr. Hussein, isaan tooftaadhaaf godhatanii tooftaatti jiru tooftaa siyaasaati. Siyaasa keessa waan jiraniif aangoo of harkattan bitatuudhaaf waan deemanii fi yeroo hundayyuu waan godhuun irra jiru hin godhu isaan tooftaadha isaaniif. Oromoodhaafis akkuma kana tooftaa jedhamee bira darbama akkuma kanaan dura yeroo isaanii Amaara gammachiisutu birra jira kanaachi Amaara rufachiisuun birra jiru jedhanii waan meeqa jedhanii tooftaadhaaf godhanii jedhame gaafa sana. Amma Oromoon isaafis tooftaadha jedheeti yeroo hundumaa tooftaa diina yookiis ka biraa gammachiisuun itti fufuutu irra jiramu Oromoon ofiisaatii mallattoo qabareema. Akkuma ka'aa turetti egaa torban dabrees waan kana kaafnee jirra. Dhaloota OPDO, guddina OPDO akkasumas irra dhufiinsa OPDO ilaalchisee hedduu gadi qabnee haasofnee jirra. An sana irra deemuun barbaadu amma Dr. Bayanis haala gaariidhaan kaasee jira. Wanni guddaan garuu beekamuu qabu waggoota 27 dabran after 1991 yoo xinnaate waraqaa irratti gaaffiin sabaaf sablammoota maqaan sabaaf sablammoota mirgi isaanii ka'aa ture jira. Gochaan haa dhabamu irratti haa hojjetamu malee. Hanga gaafa jijjiirraan qilleensi jijjiiramaa sun dhufuttis gaaffiin gurguddaan ture. Gaaffii sabaaf sablammootaa, gaaffii sabboonummaa, gaaffii uf ta'uu ufiin uf bulchuu ture. An turning pointiin kan dhufe gaafa OPDO'n gara ODP'tti jijjiiramte ooltee osoo hin bulin gara PP'tti jijjiiramte ishuun sabboonummaadha. Waa'ee Oromoo kaasuun, waa'ee Oromummaa kaasuun, waa'ee Oromiyaa dubbachuun achirratti dhaabbate. I think kana uummanni Oromoo jala muree beekuu qabuu danda'a. Because gaafa sana wanti faarfamaa ture, wanti sirbamaa ture, ka amma sirbamaa jiru kanaaf. Wanni ati dubbachuu dandeettu waa'ee Oromummaadha, waa'ee sabboonummaa Oromoo, waa'ee abbaa biyyummaa Oromoo osoo hin ta'in ijaaramni isaadha inni badhaadhina jedhamu sun waa'ee biyya takkitti, waa'ee afaan takkitti, waa'ee saba takkitti, waa'ee isa durii sana faarsuu waan ta'eef I think elementii sabboonummaa uf keessaa duguugee haxaa'ee kan balleessedha. Therefore I think gati akkasii mooraala akkasii qabu natti hin fakkaanne amma waan kana dubbachuudhaaf. Akkuma beekamu dhiyeenna kana faallaa sanaatti hojjetamaa ture, faallaa sabboonummaatti hojjetamaa ture. Sabboonummaan Oromoo guddaa kana gandatti galchee kan jedhu ifaan barsiifamaa ture. Akkuma amma ka'aa ture nuti argitee arbanyoota warra sabboontotaa daggala galchinee jirra. Magaalaa keessa haxoofnee baafnee jirra kan jedhu ifaan labsamaa ture jira. Therefore caccabuu qaba. Wanni isaadhaa ka'uun qabu, dubbatamuu qabu. Wanni dubbachuu qabnu biyya takkitti argitee jaalala biyyaa, jaalala alaabaa, jaalala afaan tokkooti. So inni kun dubbachuu qabu kan jedhudha kan labsamaa ture officially. Amma immoo haalli biyya sana keessa jiru akkuma argitu landscapein isaa guyyaa guyyaan torbanii waan jijjiiramuuf warri isaan kaleessa itti galanii jala fiigaa turanis amma fuula itti guuranii qawwee waan kaafataniif jibbaa isaanii ifaan waan garsiisaniif
ammas istirateejii biraatii jechuudha. Akkuma jedhame gaafa qilleensi jijjiiramaa sun dhufe an jijjiirama jedheen hin beeku all through President Lammaan President Oromiyaa duraanii kan turan ol bahanii gooftaan keenya ummata keenya warri kunis dogoggorree jirra ummata keenya miinee jirra warri kunis ummata kana miidhee jira ergamaa turree ummata keenya argitee ajjeesaa turree miidhaa turree saamaa turree kanaafuu kana amma ittiin dhiifnu jedhanii turn around godhan waan nutti fakkaateef ummanni Oromoo at least carraa wayii kennuuf yaalee jira. Isa sana lafaggatanii gananii ganda biraatti badan. Dr. Gammachuu dhaan fakkaate yeroo baay'ee harreen gara itti badde warra seetii jedha jaarsi. Akkas ta'e nu harkaa ijoolleen argitee ummata Oromoodhaa ni ceesisu. Waa of keessaa qabu jedhamanii amaanaan itti kenname isa sana lafa kaa'aniiti sirba ganda biraatti seenan. Sirbi sun yeroodhaaf waliin sirbama malee bineensa waliin deemuudha. Wal nyaachuun isaanii hin hafu. Bineensi yeroodhaaf raadaaf argitee warra biraa wajjin deemuu hin danda'a yeroodhaaf. Gaafa karaa qixxeensi ga'e garuu si nyaata. Amma kan ta'e isa. Therefore, amma haasofni dhiheenna kana godhame kuni I think it's against their fundamental principle. Akkana fakkaatutti maaliifi badhaadhinni prinsiipiliin isaa guddaan ida'ama. Ida'ama fayyaan qabneedha. Ida'ama sinnaan walitti ida'amu osoo hin ta'in ida'ama tokko caccabsitee nyaattee uf jala galchituudha. Sun hojjechuu hin dandeenye. Therefore amma carraan qaban gadi bahanii waa'ee kaleessa gatanii deeman san sabboonummaa Oromoo akkasii Finfinnee by the way Professor Isqeel ni beektan fakkaate gaaddisa gaafa ji'a jaha keessa turru waa'een Finfinnee ka'ee ture. Maal jechuu qabnaa kan jedhu. Opinion gaafuma tokko dogoggortee Finfinneen ta Oromiyaati, handhuura Oromiyaati jettee beektu. Kan jedhamaa inni dalga qabanii Finfinneen Oromiyaa keessatti argamtii jedhu. Kanaan literally yeroo baay'ee miidiyaa irratti haasa'ee jira. Abbummaa handhuurummaa isaa isaan kaan irraa dhiibuu miti. Garuu abbummaa isaa saalfachuun sodaachuun qaana'uun maal akka ta'e naan galu. Yeroo tokko ophanii ufiifuu waa'ee afaanii, waa'ee lafaa, waa'ee Finfinnee hanga labsii baasuutti gahanii turan gaafa ODP ta'an sana. Sana hunda lafa kaa'anii gatanii gara itti badan. Amma ammoo as deebi'anii kana haasa'aa jiru. Ani gaa uummanni Oromoodhaa kana amanee wajjin sirbuu qaba jedhee yaadu. Garuu ammoo dhaamsa qaba. Dhaamsi hin qabu maybe slightly isin wajjinis garaagarummaa qabaachuun ni mala. Yoo dhugama sabboonummaa sana faarsuu barbaadan yoo akki argitee anesteeziyaan waraanaman kan waggaa 27 keessa ture uf wallaalchise suni tasa keessaa bahee taate qabatamaadhaan kan gochuu qaban uummata Oromoo ajjeesuu hidhuu gadadoo keessa galchuu buqqisuu mana irratti gubuu lola labsuu kana hunda dhaabanii uummata Oromootti harka kennachuun barbaachisaa na fakkaata. Literally yoo kana godhan okay waatu keessa itti honnoo ta'e jechuudha. Argitee akkuma nama yoo qaamni kee opereeshinii waan si hadoochu sit naqanii gaafa dhumeen booda si keessaa muranii maal jedhanii gaafa honnoon sun si keessaa dhumu wayita tokko ni kaatata. Yoo akkas ta'e that's good. Okay qabatamaadhaan maal godhu uummata ofitti harka kennu kana balleessinee jirra kana goonee jirra hanga amma akkana isin galaafannee kanaafuu ammaan achi ho'aanurra yookiin ammoo akkam goonaa jedhanii gad deebi'anii gola qabsoo Oromoo keessa galla kana barbaanna jedhanii ibsaan kan labsan yoo taate that's something else. Garaagarummaan maybe ani qabu tana carraan isaanii 100% ittiin cufamnee jechuudha anaaf isin akka itti ilaaltan kan biraa ta'uu danda'a. Maaliifi namni obsa fixatee jira. Wanni isaan godhan hundi uummata Oromoo madeessee jira. Uummata Oromoo gurguran, uummanni Oromoo seenaa isaa keessatti akkuma kanaan dura kaase hanga amma salphatee hin beeku. Hidhamee hin beeku, ajjeefamee hin beeku, reebamee hin beeku, biyyaa bahee hin beeku, buqqa'ee hin beeku, beela'ee hin beeku. Kanaaf uummanni Oromoo jara kana hin amana jedheetti yaadu ani amanuus hin qabu. Garuu ammoo yoo jilbiiffatanii uummata Oromoo luka jalatti jiganii okay dogoggorree jirra
nutu achiin isin akkas godhee balleessee hoo'aa waan keessan jedhanii as deebi'an taate I don't have any problem with that. Kanuma jechuun barbaada. Anillee gaachuma asirraa kaaseerraatii kaasee walitti dabaluu barbaade waa lamarraatiin ka'a. Tokkoffaa Oromoon qabsaa'ee qarqaraan gaheeti injifannoo isaarraatii ari'ama. Yeroo baay'ee yeroo tokko duwwaa miti yeroo lama sadii amma dhuma irratti immoo warruma Oromoo keessaatii bahetu Oromoo gane. Hin ganame Oromoo. Qabxii lammaffaan asirratti dubbadhu laa ammas deebineetii injifannoo arganna. Injifannoo immoo hin arganna. Haqa waan qabnu bakka uummataatti haqaaf waan lolluu fi injifannoo ta'e hin arganna. Ammas dabarsinee laannaa dabarre. 74ttis 91ttis 2018ttis nurraatii mulqame. Nurraa saamame. Ammas illaan namaa itti qophoofne eegaadha dubbiin. Qabxiin guddaan tokko. Lammata dhaabaa fi nama addaan baafnee ilaaluun irra jira. Namicha tokkotu waggaa 90 dura kitaaba tokko barreesse Moral Man and Immoral Society ka jedhu. Waan inni jedhu namni jijjiiramuu danda'a. Namni akka qeenteetti akka nama tokkotti jijjiiramuu danda'a. Dhaabni garuu jijjiiramee of deebisee of haaressuudhaatii fi dandeettiidha hin qabu. Waan jiraatu waan hin taaneef. So waan asamma jette irratti OPDO keessa namootni jiranii hin balleessine Oromoo miine jedhanii harka yoo kennatanii Oromoo dharaati waan dhalatanii fi nama akka qeentee tokko tokkotti yoo harka kennatanii anillee rakkina irraa hin qabu. Garuu qabxii san jalqaba kaase nurkaa miliqee jira si'a meeqa nurraa saamamee nurraa booji'amee amma dhuma irratti immoo ganamnee jirra. Kanaaf akkuma dhaabaatti ammas nuti jijjiiramneerra gooftaan keenya maaloo hoo jedhamanii isaantu deebisee nu geggeessaayidha malee miliyooniin 4 achumaan wajjiniin baduutu irra jira isaa walis ta'an wajjiniin deemutu irra jira miti qalbii jijjiirrachuu danda'a namni akka qeenteetti akka nama tokkotti qalbii jijjiirratee karaatti deebi'uu danda'a akka nama tokkotti akka dhaabaatti dubbiin akka dhaabaatti walitti akka qabatanii jiranitti ammas hin amantaa'idha. Kanadha rakkoon isaa. Amanuuf hin dandeessu waanuma amma jenneef. OPDO'n akka dhaabaatti kan inni fudhatame gaafa 2018. Dhaaba isaati kan aangoo qabatee hafe. Dhaaba sanatu dhaaba qabsoo Oromoo keessaa hin bahin. Dhaaba meeshummaadhaaf ijaarametu aangoo irratti hafe. Isa booddee maqaa jijjiirrata Dr. Hussein akkuma jette maqaadha jijjiirrata akka dhaabaatti otoo tokko irraa hin jijjiiramin. Dhaabni sun ODP ofiin jedha. Achiiti immoo PP Oromoo ofiin jedha. Akkaataan itti hojjetu garuu sanuma homti tokko wanti jijjiiramin jedhudha akka dhaabaatti jechuudha. Walumaa galee dhaabni sun utuu hin diigamin fudhatamaayidha dubbiin. Warra achi keessa jiraniifis ergaa qabaatutu nurra jira. Warra dhaaba kana keessa jiranii badiidhaaf barbadeessuu uummata Oromoo irratti amma deemaa ture kana warra deeggaran mataa isaaniitiif iyyuu qalbii diddiirrachuu jalqabu danda'u. Garuu waa arguu qabaachuutu irra jira isaan mataan isaanii. Gaafa namichi amma aangoo fudhatee isaanii nuuf fuudhee Oromoo kan akka sanatti fixuudhaafi mana irratti gubee ajjeesee ari'atee guggubee uummata gara biraa immoo dhaabayyuu namni dhaabatee jiru iyyuu lubbuudhaan jiru iyyuu qalamee gorra'amee ajjeefamee kan kana godhe namni kana godhe. Namni OPDO sana fuudhee maqaa Oromoo jedhu irraa balleessee irraa mulqee akkasumatti bilxiginnaatti hin jenne jedhee isa jala jiru jedhu. Gaafa namichi kun achi as bahee gaafa jalqaba hojii eegale gaafa paarlamaatti dubbate sana Itoophiyaan guddinni ishee gara duubaadha jira gaafa jedhu maal jedhan isaan warrumti gooftaa keenya warri jedhanii gadi ba'anii dubbatanii gaafa akkas nuun jedhu sana maal hiree maalii keessaa qabna turre Itoophiyaa guddittii sana keessatti itti deemina ka jennu keessatti gaafa akka jedhu akkam akkasittiin jetta hin jenne tooftaadhaa jedhame gaafa sana. Rakkoon Oromoo jedhe Gammachuu Magarsaa ammas maqaa dhoofte. Rakkoon Oromoo Itoophiyaadha. Rakkoon Itoophiyaas Oromoodha. Itoophiyaanis Oromoodhaaf deebii isaa gaaffii isaatiif deebii hamman deebisinitti Itoophiyaan taatu. Oromoonis Itoophiyaan amma har'aatti jirtu kun waan isheen irratti goote sana irraati dhiistee ishee dhumtu badde malee Oromoonis Oromoo hin ta'u jechuu isaati. Dhiyoo kana immoo Bolbaanaa Leellisaa maal jedheera? Haga ammaatti jedhe warri Itoophiyaa kun
haga ammaatti Oromoo Itoophiyaa keessaatii baasuudhaaf dhiibbaa irratti godhaa turan. Warri PP ammaa immoo Itoophiyaa keessaa Itoophiyaa Oromoo keessaatii baasu. Hojiin isaanii gochi isaanii Itoophiyaan kuni nu keessa jiraachuudhaatiif akka hin dandeessu jennu maaliif? Balleessu, gubuu, barbadeessuu malee dhimma Oromoo waan jedhu sanarratti irratti hojjetaan turre asii dubbattee jirta. Finfinneen handhuura Oromooti. Oromooti jedhaniillee dubbachuu warra hin dandeenyedha jechuudha. Gaafa inni akka jedhu gara duubaatti jirti jedhu maal jedhan warri nuti OPDO keessa jiran warri amma qalbii jijjiirratanii adeebisu jennu. Gaafa inni Miniliikiin faarsu Oromoo Miniliikiin faarsu tooftaa ittiin jennee bira dabarre. Miniliikiin gaafa inni nutti faarsu. Ani waan tokko na dhagaye. Ani jenne isaanis kallattiidhaan jedhee jira. Hireesiifan kennatti deebina waluma tartiibaan haasofna. Gaafa Miniliikiin gaafa inni faarsu sana isaan warri OPDO keessa jiran kun sirrii miti Oromoon achi hin dhaquu ittiin jenne jarri warri achi keessa jiran isa kana gaafa sana kan ilaaluun irra jiru jechuudha. Gaafa inni Tigraayin dhaqee warra Tigraayin isinti mootorii Itoophiyaatti gaafa inni ittiin jedhu nuti immoo gommaadha moo maalidha ittiin hin jedhu. Gaafa inni naannoo Amaaraa dhaqee sabboonummaan Oromoo ol ka'ee jira. Sabboonummaan Oromoo garuu Oromoo fuudhee mandaratti kan galchedha. Baduutu irra jira gaafa inni jedhu. An hundumaatiin an jedhe warra achi keessa jiran duwwaadhaatiin miti lammata akka nutti hin deebine jechuudha. Gaafa inni akka kana dubbatu Oromoon maal qaba sabboonummaa malee? Sabboonummaa malee Oromoon maal qaba maalirratti hirkata? Isa hin ta'u gaafa inni jedhee jedhaa dhiisu. Warrumti jala jiranis warra alaatiisuma deeggaruun nurra jira jechaa turanis isaanis waan jedhan hin qaban gaafa inni sabboonummaa Oromoo qabeenya Oromoo waan Oromoon irratti hirkatu tokko hirkoosaa harkaatii dha'uudhaaf adeemu homaa tokko ittiin jedhamne jechuudha. Hunduma keenyaan hin jechaa jira kanarratti. Ilaa amma gaafa inni naannoon daangaa bulchiisaatti gaafa inni jedhu daangaa bulchiisaatti gaafa inni jedhu Oromiyaan mataa ishee of bulchitii